kuni seenaan rimminyaatu malee seenaa akkanatti haasa'anu miti seenaa bu'aa haasa'anu. Xaaliyaaniin bara 1933 asirratti Oromoo jilbeenfachiisuuf dhuftee ofii isheetti jilbeenfatte. Meeqatu dhufe yoo jette 1,125 asirratti argame. 1,125 keessaa boxolooniin 12 aanaa diiduutiin teeppiidhaan kafaadhaan semaa tulluu semaa kan jedhamu irraas kollaan keessa mandaraa aanaa diiduu keessa dhuftee bultee kanii onchoo sa'a bungulaa galaana onchoo kan jedhamu tokko sa'a 100 eega jaarsi nama guddaa sa'a bakkee laaloo baabirruu keessatti sa'a 100 eega sa'a 100 keessaa waraanni xaaliyaanii sa'a 99 qaltee sa'ani tokko ittiin hafte sa'ani tokko ittiin hafte jennaan akkaataan saambeen gootatti ta'e sitti hima aanaa diiduu keessatti sa'a 99 qaltee sa'ani tokko ittiin hafte namichi kun 100 eegeen tokko eegaa jedheetu finyoo sa'a sanaatiin uffannise of ajjeese abbaan qabeenyaa sun isa booddee arbanyaan goonni Oromoo kana dhaga'ee hedduu aanaa diiduutti ergate isa geesseetti mana gubaa dhufteetti haadha mana namaa saamaa mana gubaa gaafa isheen dhuftee ganda katoorraa qoyyee imaanoo kan jedhamu gaafa isheen geessu waraanni kuni kan akka margoo bookaa kan akka yaansoo bookaa kan akka zawdee lamuu kan akka bantii daanyaa kan akka adinoo daanyaa kan akka qilxuu raaboo ajajaa waraanaa gizee sanaa waraana ajajaa waraana 300 dagaagaa maccaa kan jedhamanu gizee sana keessatti legeeranii maal jedhanii nan ijaarre nan suphee in ajjeefne nan qabee in ijaarre nan suphee isa ijaareen caaluure in ajjeefne nan qabee isa ajjeesen caaluure jedhanii fayyaasee qabanii geerarani achi gaafa jedhu zawdee lamuu kan jedhamu gootaa jareetta margoo bookaa bantii daanyaa adinoo daanyaa jareettamni kaan nooraa dildila kutanii mishigii qabariin keessatti dildila kutanii mishigii qotatanii raaree keessa ciisan zawdee lamuu kuni qawween jaraala sana jarri kun ittiin eeggatan baargidi mulunceeti albee wacafoo damballaashii ministirii dheeraa jedhama zawdee lamuu kuni meeshaa kana qaban waraana geera okka kana qabu diina kana eeguudhaaf qawween qaban manatti ol deebi'uudhaaf hondeen isaanii goota dubartii biratti ol deebi'anii yalamuu koo zawdee lamuu jedhamu yalamuu koo dhiira dhiiratti naqattee gadheen gaayaa naqatte jedhanii waraana fudhatanii waraana kanaan ajjeeseetan xaaliyaanii irraa qawwee fudhadhanii saambeerra kan qoyyee maanootti dhaqan boxolooniin 12 itti dhufe saambeen kun maqaa lafaati moo saambee jechuun zariidhaan waamame maqaa goosaati saambee baaloo aambaa kan jedhamutu asitti aannan daake aannan goromsa dhibbaa kunoo bakkatti kanatti bakki kuni maal sitti fakkaata bara 1928 gidduutti magaalaa guddittiidha saambeen magaalaa ture xaaliyaanii gubee balleesse magaalaan kun maal jedhama saambee kellaa jedhama kellaa jechuun immoo lafa qaraxa mootummaadhaaf mangistii gabii galchuudha bakkeenuma kana bakki kun bakka qaraxa mootummaadhaaf dammitti qaraxamee birriinitti qaraxamee mootummaadha galu kellaa jedhama kellaa saambee mee waa isin gaafadha jidduudhaan eeshi seenaa nama isin himartan kuni seenaa ummata iluu qofa osoo hin taane seenaa ummata gurraachaa seenaa ummata Afrikaa seenaa ummata gurraacha iyyuu mataa ol qabachiisuu danda'u ummanni biyya kanaa akkasitti ummata xaaliyaan injifachuun isaa garuu hagammaa seenaa kana Oromoon Ilubaabooriitiin isin ummata naannoo kanaatiin ala miidiyaan irratti baheeru hin jiru namni beeku hin jiru seenaa guddaa hagana ga'u ka biyya kanallee Afrikaallee boonsisuu danda'u hagammaa seenaa kana namatu dhufee hin qoranne moo irratti hin hojjetamne moo akkamitti namni hundi dhaga'uu dhabe seenaa kana galatoomi kana gaafachuu keetiif sin galateeffadha waan ani of keessaa qabu yaadachiifte seera abbaa irreetiyyuu dhugaan sitti maan Barambaras Taaddasaa kan jedhamu obbolaa lamaa Barambaras Taaddasaa Barambaras Gadaamu kan jedhamu Amaara keessa jiru ummata Oromoo dhiiga ishee dhangalaasee fayyaasee qabee mangistiidha jajaa qallabee xaaliyaanii fayyaasee qabee kan mangistiidha galchee Oromoodha jareettan kanatu seera mirga Oromoo kan awwaalanii ittiin abbaa lafaa ta'anii
dhiiga uummata Oromoo nyaataa turan. Eenyu maqaan isaanii? Barambaras Taaddasaa Barambaras Gadaamuu Gadaamuu Gizawu jedhama. Taaddasaa Gizawu Taaddasaa Gizawu Gadaamuu Gizawu obbolaa lamman. Jareettan kuni Amaara. Gizee sana maal godhanii sinxaalaaf Oromoo bitanii seenaa Oromoo kan awwaalan. Eeshi kabiraammoo dabalataan kan isin gaafachuu barbaadu. Amma dhaamsa kan uummata Oromoo biraan ga'uuf deemne. Eeshi. Isin amma Oromoon immoo hayyoota qabaa, gaazexeessitoota qabaa, weellistoota qabaa, namoota ciccimoo hedduu qaba. Mee isin waa'ee seenaa saambee kana uummata kanneen maal dhaamtan? Jechuun fakkeenyaaf seenaan kun akkuma isiniin jedhu seenaa Ilubbaabor qofa jetteeti miti Oromoo maratu ittiin boona. Oromoo birayyuu taree Afrikatu akka gurraachaatti ittiin boona. Seenaa kanarratti immoo hagammaa seeraan hojjetamee jiru. Mee dhaamsiisin uummata Oromoo waliigalaa Oromiyaa guutuu keessa jiru, addunyaa keessa jiru. Waa'ee saambee kanaan koottaa qoradhaa, dookumantarii irra hojjedhaa, gaazexeessitoota ta'ee qaama mootummaa ta'ee waa'ee saambee kanaan wal qabatanii waamichi isin godhuu barbaadan maali? Kanan dabarsu akka hayyuu tokkootti seenaan kuni abbaa dhabuudhaan mangistii biyyattiidhaan yaaduu dhabuudhaaf waan Afrikaa mormoo dhaabbachiise seenaan kun kan uummata Oromoo gurraachaati. Kana akka inni hin mul'anne turizimiitti akka inni dhiyaatudha kaayyoon an qabu. Amma waan akka mul'anne waan godhameef akkan addunyaatti beekamee turizimii jaragalee biyyi keenya kun amma wanaatti karaan aspaaltiidhaan itti bahuu kan ta'u. Dildila amma wanaatti gisee baay'eellee kan gowwomsaa turanii Nooraa Qabar goota jechuun goota Oromoo jechuun Qabar Guraamelliiti. Zamana dheeraadhaan abbootii ilmaan gootas keessa ture gidiraadhaan lubbuu namaa balleessaa kan ture bishaanichi dildila bolooniin hineefillee Oromiyaa irraa adresii dhufanii safaraniiru bishaan kana. Dildila sibiilaa bolooniin hineetu arra deemsisnaa jedhanii waadaanuu galanii amma wana waadaa sana waadaadhaa galmaan hin geenye. Dildila sana irrattis lafti sun seenaan tokko dildili seenaan tokko akka irratti hojjetamu adaraan jedhan. Okay, ayo no amma maqaan kiyya birraa